birrii kee jira jiru sanin beekaa birrii kee san dubbate fakkeenya buukiin kiyya badee jira mallaqa gannaatti irra jira footoo keetiin eenyudha birrii meeqatti irra jira hoo jedhe namni sun birrii kee hordofaa hin beekaa wanna ta'eef lakkoofsa akkaawuntii irra jiru san hodhu argitee akkamitti akka shakkii keessa nama seesisu akkamitti beekerree ganama tokko anama fakkeenya fudhu buukiin kee badee ana birrii kee jira jiru hin beeku namni baasee akkaawuntii gatanii dhufanii firmaa isaanii ijoolleen beektu jirti beektaa mucooyni wayii mucoo sulultaati firmaa ishii beekti beeku firmaa ishii qabatanii buukii ishii qabatanii dhaqanii birrii ishii gara 170 ol jala baafataniiru akkaawuntii ishii daftara ishii waan harkaa qabaniifuuf. Baalansii birrii achirra jiru waan beekaniif argitanii wanni nan dubbachaa jiru fannan deebi'aa jiru soo kanaaf kun immoo ta'uun isaanii gammachuu irraa qaba. Sochaasuu hin danda'an jedheeni ani yoo daftaree waan kan jiraatan sochaasuu waan hin dandeenyeef. Amma dursa wanni si gaafatu wanni si gaafatan maal akkaawuntii sanarra birrii meeqa jiraa siin jedhu ati buukii nama sana irratti guuchisiista hin beekta birrii achirra jiru hagana hoo jette luuk soo kanaafu ammeetoo galatoomii yaada gaarii dhuftee nuu kennite carraa nama biraatti kan kenna. Nagaa jirtu miti kanuma baankii waan biraatiif hin dinne akka namni dhaqee irratti guuchisiisu kanuma amma wanuma nu jenneeffannu amma ammeen jettee kanarratti soo kanaafiyyuu numaaf jechuudha numaaf galaanidha moo eenyu maqaan kee muluu naan baane dubban ani turkiin kee diimaa annu jedhu abrish koy abrish ganaa reef seente koy asiin dursu jira user muyuutii qaba nagaa galata waaqa buleessa kam Okay. Itu takawan gak ada register. Tapi jadi masyaallah waan baay'ee boleh waan nama hedduutu waa barataa jira nummaan jala deemee dhageeffannoo waa hedduu barataa jirra maashaallah wallahi rabbi sirraa jaalata. Amiin obboleessa koo wanna beekanii ingitii kan beekanii maal jedha mammaaks kan qabu kan kennu doqnan jedhamu jedhuumi waan beekan tokko bar kan beektu sirraa obboleewwan kee yannoo jette bakka giddeetaa ati foon kee muruun qabdu yookiin namni sun gaafa dhibame piroofaayilii godhachuu ni kan qabu waan danda'amu tokko namni birrii bichaa miti kan nama gargaaru miti re. Ira guddaa homa kana yeroo guddaan birrii irra homa kana maashaallah hedduus yeroo tokko jira zaboonni kana beekna. Galatoo obboleessa koo. Ajaa'iba maashaallah amma anillee gaafii wayii namni naa gaafadhu naan jedhe. Humna rakkin hin jiru. Inni biyya namaa jira garuu lafa wayita seera qabeetti bitee maqaa kiyyaan deeffachuu wayyamoo maqaa abbaa kiyyaa wayyaa akkamimee naa jedhee gaafadhu naan jedhe akkam wayyaa. Seera qabeessa bitee? Seera qabeessa bitee inni maqaa kiyyaa wayyamoo. Kaartaa qabechuudha seera qabeessa jechuun kaartaa qabechuudha kaartaa qaba. Kaartaa qaba. Okay amma jijjiirraa kaartaa san barbaadeere? Jijjiiruuf inni maqaa kamirra si jijjiirra deemuun illee achi as gaafate. Maqaa namicha biti sanirraa obbaa fi kiyyatti moo abbaa kiyyatti jijjiiruudha kan inni si gaafadhu si jedhe. Maal gochuu wajjin nama baasa amma maqaa abbaa isaatiif ta'oo jijjiire kan kaartaadhaa kaffalu 100 gaafa moo abbaa isaatirraa fudhatu sunillee 100 kaffala. Hayyee. Indoom 100 baay'uu miti anamma waan irra jiru sitti gizee sanitti yookaan kaartaa sanii ol ta'uu danda'a waagan kaartaa. Kanaafuu obbakkuma maalimaa ofuma isaatiin furanne kaarticha. Inni biyya namaa jira akkamii biyya namaatti danda'ama ka jedhu. Danda'amu kaartaan abbaa duuba danda'amu maqaan ishakkee hin sodaate. Yaani inni shakkineelle yaani biyyan jiru onni kun mallatteessoo farramuu barbaachisa waan ta'eef akkamii jechuu ka gaafate. Eenyudhaan bite dura maquma isaatiin bite moo maqaa abbaatiin bite? Awwala maqama ofiitiin bite. Bakka bu'ummaa ofii qaba? Bakka bu'ummaa abbaadha abba fudhate bakka bu'ummaa. Abbaatu kennaaf mucaadhaaf. Abbaatu kennaaf. Kanaafiyyuu minimchi bakka bu'ummaa amma namicha waliin arguuyyuu mucaan kun namichaan dafee kaartaarraa jijjiiruu maqaa kaartaa jijjiiruu malee amma odoo kaartaa deemee ofitti zoorsuu barbaade abbaarraa ofitti fudhata. Abbaatu waan hunda kennaaf namicha irraa bite sana surumaayyuu dirree sana hin gahu. Amma kanaafuu maqaa kiyyaa wayyamoo maqaa abbaa kiyyaa wayyaa. Hin danda'u abbaan ofitti zoorsuu hin danda'u. Abbaan hin danda'u ofitti zoorsuu kaartaa bakka bu'ummaa guutuu qaba kan. Hin danda'u abbaan hin danda'u kaartaa. Abbaan hin danda'u jechuudha. Hin danda'u abbaatu kennaaf ka abbaan beekee amma aangoo namicha lafatti gurguru sanarraa fudhate bakka bu'ummaa guutuu gurguruus ijaaruus maal godhuus kan jedhu fudhate irraa inni sun amma maal godha
kaartaa dabarsa. Ni dabarsa garuu gaafa ammallee jijjiirraa birrii kafalee jijjiira jechuudha. Gaafa ofitti deebisuu barbaade. Amma beekana baawwan kafaleen jiru bara lafa bitate malee wulii barreeffatan malee wanni gisee abbaadha nama bakka bu'ummaa abbaatiin bitu wanni kafaleen jiru garuu gaafa abbaarraa fudhatu jijjiirraa maqaa kaartaa sana kafalata. In kafalata jijjiirraa maqaa kaartaa sana. Aywa. Akkasi. Jijjiirraa maqaa kaartaa fakkeenya. Kaaree 200 ta'e maandisoo. Beeka 440 soo ta'e 500 soo ta'e akkaataa naannoo san keessa jiru fakkeenyaaf eecha kana 90 jedhu kara bushooftuun 120 mana jijjiirsiise 140 kaaree haala 140 akkaatuma naannoo ati jirtu saniin kaartaan kan kafalamu bileecha kiyya siigalee nama waagaan kaartaa kana siin jiru kan murteessu naannoo ati jirtuu fi maandisoota siigalee kanaafuu jijjiirraa maqaa kaartaa namicha baasa kaffalteeti maandii waajjira lafaa garuu gisee abbaarraa fudhata siigalee raabi 30 siin jechaa jiru 30. Kanaafuu abbaatti zooruu hin danda'u. Abbaan kaartaa fudhachuu hin danda'u. Siruma hin danda'u. Wakiilinnaa guutuu qabu. Bakka bu'ummaa guutuu namni qabu maqaa kaartaa ofitti zooru. Namaaf kenna. Namaaf kenna. Bakka. Sigale? Inni illee barbooda abbaarraallee jijjiirachuu irra wayi amma yoo ammuma birrii kafalee ammuma garuu maqaa kiyya amma yoo zoorfadhe jechuu isaati. Hin danda'u haa. Inni Azraa akkamitti jijjiira? Oduu Azraachuu baatee hin danda'a. Rakkoon san ta'e. Kanaafuu rakkina hin qabu garuu oduu dafee jijjiirate rakkina hin qabu siin hin jedhu rakkina baay'ee qaba. Gatiin kaartaa dabaluu danda'a. Gatiin jijjiirraa maqaa kaartaa jechuudha. Bara nama kan 30 ture naannoo kee yookaan gisee isaa guuttee deemutu 100 ol ta'uu danda'a tokko jedhe. Kaartaa mootummaan immoo dhaabuu danda'a. Hin jiru jechuu danda'a kaartaa namaaf. Si galee? Sadaffaa immoo namichumti amma abbaatti wakiilinnaa guutuu kenne kunu yaada isaa hojii jijjiirallee bakka abbaan hin jirretti gisee sadii iyyatatti barreesse lafa isaa kana wannoo jechuu hin danda'a. Kanaafiyyuu amma lafa kana bar abbichi isaa wakiilinnaadhaan bakka bu'ummaadhaan bite malee maqaanis gibirris maqaa namichuma duraatiin jira. Isa dura san jijjiirudha amma inni. Maali ta'e kaartaan kun maqaan zoorutti gibirris maqachi kaartaanis namichuma irraa bitte saniin ta'a. Kanaafuu ani akka kiyyatti maqaan zooruun immoo mucicha malee ta'u abbaan hin ta'u abbaan ta'e waan barbaade godhu danda'a jedhee ta'a. ቀረሽ እኮ ካርታ ሲገላ የሚጀች ከሽ ገለቱ ጋፊ ከበሬዳ እሺ ኦቦሌ ሰቦ ጋፊ ሰባ የተኮ በሬዳ በትክክል እንገሌፍ ሲኒ ገሌራሚቲ በኮ ትኩኑዩ እንገሌፍ ኦፊት ዞር ሰሙ አባኪያቲ በከቡአ ቀባተን አብች በከቡአ ፍለተስኑ ፊት ዞር ሱንደንደው ኢን አንጎ ጉዳ ደቀ ወነተ ኤዳ ፊንከና inkenna malee ofitti zorsuu hin danda'u Seneegaleeraa miti garuu namni farkaa qabdan lafa miyuut qabadhu lafa waldaa rakkoon qabus rakkoo qabas rakkoon qabu kan ta'e maal akkaataa mana irratti ijaarrattanii dafanii kaartaan kennamuu hin danda'a eenyudhaan kennamaa namicha waldaa itti isinitti gurgure san
isarraa fudhattu mootummaan gisee kamuu mana irratti ta'uu ijaaran isaaniif hin kenna. Caraqaa miti wanna ta'eef maaliif gurmaanii mootummaa jalatti fudhata wanna ta'eedhaaf. So garuu kaartaa san dafanii harkaan gaachuudhaaf maalidha irratti ijaartanii daftanii namichaan bahaa namicharraa immoo isin fudhachuu dandeechu. Gaafa bee kaartaan bahu namichaan bahaa birriidhaan dabalaa isin jechuu danda'a. Kan waldaa kana kaffalee gana kaffalee isin jechuu danda'a. Haalli process ግን caraqaarra immoo 99% lafa waldaa wayya. Yoo namichi isin ganuu baate abbichirraa bittasuudha. Silaa gisee ammaa lafti baay'ee wannuudha. Rakkisaadha wanna ta'eedhaaf. Miinuuf deebisi qaalii eessaa kun sun ani beeku kuma soddoma koomintii alatti barreessanii gara roobee moo eenyu jedhan ani beeku gara roobee kana kaartaa meeqa akka kaffalamu. Iyyuu nagaa keetii akkam galata waaqaannaa warra koomintiitti barreessee meeqa naannoo inni jedhu kana kaartaa meeqa kaffalamanna koomintii barreessee naannoo san hin beeku ani naannoo nan beeku naannoo Asallaa Adaamaa akkasuma Finfinnee jala warra jiran kan haala gibira isaa nan beekame haala jijjiirra kaartaa maqaa meeqa akka kaffalan nan beeka. Almaas dubbadhu na dhagaa sagalee keeshee. Nagaa siif haa ta'u kam.